Abdurrahiim. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam nagayaa yeroo dheeraa. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Oromoo tiyya seenaa seenaa mee. Aara sheekha keenya guddaa Abdurrahiim Faadaa jira. Alhamdulillah muuziqaan isin jiru. Seenaa seenaa. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Seenaa seenaa Oromoo. Seenaa mee seenaa irra xiqqoo waanuma marii xixiqqoo takkatti wal mari'anna waan gurguddaadhaa miti. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin. Makiinaa keessa teenyeeti miti haa waraabnu irra mana teenyee waraabna. Akkam naa jirtan seenaa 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 Oromoo. Oromoo tiyya seenaa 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 bahaa akkam naa jirtan Oromoo maraa kan addunyaa maraa jirtan kan dhiiraa dhalaa abbootiin haawwan kan kaabaa kibbaa cufaa keessan maraa keessan Oromoo tiyya seenaa naaf. Har'a waa'ee poolotikaatiisii miti dhimma rakkoo waanuma mana keessaa irraa haasofna mee seenaa Sheekh Abdu Sheekh Abdurahiimis ni jira akka waan dilata kan haasofne inshallah dhaggeeffachaa haasofna. Yaa gorsuma wal gorsinaa mootiin Oromiyaa ni beektan gorsuma isinii kan silaa hammeenyaa biti. Seenaa lammii ta'u. Bismillaahi Rahmaan Rahiim. Gizee garii dhaggeeffachaa wal dhaggeeffachaa harkitanii waan gaariidhaas walii ibsaa wal mari'achuun gaariidha. Seenaa raahaa godhuunis geessota qalbii garii qalbiidhaafis gaariidha na fakkaata. Sheekh Abdurrahiim akkas na fakkaataa miti. Irra guddaa ni aarra ni hiraarraa waa'ee lammii teenyaatiif jennee rakkoo teenyaaf jennee har'a waa'ee jaalaatirraa haasofnamee seenaa. Irra guddatti waa'ee jaallaa wanti irraa haasofnuuf har'an tana yoo rakkina qabaattanis bilbila har'a viidiyoo isiniif hin bana har'a manaan jira. Maaliif jennaan bultii nama dila takkaatutu diigamaa jira. Bultii nama dila takkaatutu wal dhabaa jira. Hawaasni keenya irra guddatti waan dhugaa takka waan haqaa walii himuu takka nuti ni qaanfanna. Akka guddina keenyaatii fi dhugaa kabajaa safuun waan jabuun takka jira. Sanis walirraa eegaatuma haasofna inshallah yoo rabbiin nu laaffise. Kan Islaamaa kan Kiristaanaa waaqeffataa cufaa keessan Oromooti seenaa yaada yoo qabaattan yaada keessanis kannadhaa. Rakkoo yoo qabaatanis rakkoo keessanis himadhaa hanga dandeenyutti isiniif hiinaa jechuudha. Rabbi nu haa gargaaru. Namu rakkoo adda addaa qaba mana keessaa. Amma hiriyaa keenya mucaa Oromoo walisaa takkaatutu micoo Hindii takka fuudhee inni fuudhuu isaati micoo Hindii intala alagaa fuudhee dhugaadha. Nutis nuti ni dhaggeessama maaliif gaafa obbosni keenya alagaa fuudhee maaliif fuudhee intala teenya maan fuunee numa jenna. Gaafa intalti teenya alagaa jala kuttee faranjii fuutee yookaan araba fuutee or nama addaa hindii gizee fuutee osoo nuti jirruu maa fuutii takkaas nutuma dhaggeeffama maaliif nu keessa hin deebine wal keessa hin deebine takka ni jira sonumaa hin qabu irra guddatti dhiirtii faan yoo dhalaa alagaa tana fuute kan dhalu intala islaamaa ta'a shamarran keenya tanaaf dirqama gizee dhiira fuudhan dhiirtii san amata 40f islaawamee amata 40f laalaweeti laalamee maqaa jijjiiratee amantii jijjiirachuu qaba dirqama san akka hadiisatti akka jootti karaa amantiitiin jechuu karaa biraatiinis shamarran keenya ani dhugaan isin hima dhiira teenya if jalaa baasuu jirtan dhugatti yoo akka dhugatti mee if duwaan gad deebi'aa xiqqoo Shamarran keenya, haawwan keenya akkuma kana dura jee obbolitii teenya, jaartii teenya, ilmaan teenya ta'an deebi'anii dhiira keenya akkasittis haa fudhannu, kabajaas haa qabaannuuf, jaalalaas haa qabaannuuf, bakkaas haa qabaannuuf. Itti aansee shamarran keenya rakkoo hedduu jira mana keessa. Akka keessanii tahaa bultii teessan oofadhaa. Akka ollaa keessanii hin tahinaa. Wanti bultii diigu waan dila takkaa jira. San keessaa qabxii takka takka isinitti hima. Bultii nagayaa feetanii? Bultii jaalalaa feetanii? Jaarsa keessan mana keessatti hidhachuu barbaaddanii? Jaarsa keessan akka isin jaalatuu feetanii? Jaalal jaarsa keessan akka isin kabajuu feetanii? Jaarsa keessan isin malee akka ijaan hin agarre ni barbaaddanii? Laaftuudha. Takka dura dursoo jaarsa keessan akka jaarsa keessanitti, akka abbaa keessanitti, akka obboleessa keessanitti qabadhaa. Akka hiriyaa keessanii qabadhaa. Lamada hiriyaa ofitti hin heddummeessinaa. Zamana kana faa hiriyaan namaa yaaddu hin jirtu. Hiriyaa addaan nama fageessitu malee. Hiriyaa histii walii yaaddu malee. Hiriyaa sharrii nama yaaddu malee. Yoo bultiin teessan bireedde, yoo tan dhalaa taate, shamarran hiriyaa teessan xiqqeessaa ofirraa. Ni hinaafan shamarran kanuma bultii qaban oo bultii qabdii jettee yaaddaati. Lakki mana isii keessa nageenyi hin jiru. Gammachuun hin jiru. Gammachuu keessan immoo arguun feetu ree. Yookaan single yoo taate san sii dhumatteehu nama akka keetii wajjin deemuu qabda. Guyyuun tanaaf akka mana keessanii jiraachuun dirqama isinirra jira. Akka ollaa keessaniitii miti. Mana keessaniis waan qabdaniin qofaan jiraadhaa. Rabbiin qabeenya kana namuufuu akka adda addatti hire. Fayyaas akkuma adda addatti kanne. Bareedinas akka adda addatti qoode. Jireenyi namayyuu wal dhaba. Abbaan fedhe abbaa fedhe hin fakkaatu. Tanaaf bultiin namayyuu waan adda addaati. Akka adda addaati. Waan qabdaniin jiraadhaa. Waan qabdaniin gammadaa. Jaalalti dhugaa maali beektanii? Gammachuun dhugaa maali ni beektanii? Gaafa jaarsa keessan jaalattan maqaadhaafii miti. Jaalaltiin dhugaa gizee jaarsi keessan dhufe gammachuudhaan welcome godhuu afaan Amaaraa taqabbaluu jettanii ni miti. Jaarsa keessan tajaajiluu huccuu hin taane uffattanii guyyuu diree eenaa tokko uffattanii maal jettanii na qamisa eenaa tokko uffattanii jaarsa keessan appetite cuftanii bar nama nyaata nyaatu jechuun nyaata mi'aawaa namni nyaatuu fi nyaata hin taane namni nyaatu takkaa miti. Jaarsa keessan gizee dhufe jaarsa keessan tajaajilaa. Shittoolee didibadhaa. Mana keessan urgeeffadhaa. Jaarsi keessan innumaa'uu yoomiin galaa yaada. Yoomiin mana galaa, yoomiin jaarsi tiyya ijaan arkaa, yoomiin jaarsi tiyya hojiirraa haa godhaa. Amma amma isin dawwala. Akkuma boyfriend fi girlfriend jechuun. Gaafa boyfriend fi girlfriendiin dubbiin adda. Akkuma sani fudhadhaa. Gaafa boyfriend fi girlfriendidha iftu tolfitanii miti. Makeup fi dibdan, lipstick kana dibattan, rabshaa dibattan, shittoo dibattan. Isa kajeelsistan. Gaafa mana galtan isin ammoo faaxeen nama biraa fakkaatti. Dakkan badakka. Maaliif akka duraanii san hin taane bar jiruu maarree dalagaa maarree jinii maarree ijoollee ijoollee qabaatullee kudhanillee ijoollee maan qabaanne. Daqiiqaa 5 10 jaarsa kee gisee dhufuu dhiyaate tottolfadhu eeggadhu jaarsa kee. Babbareedee eegi jaarsa kee. Mana kee qulqulleeffadhu. Dirqama meeshaa mana kee guutuu ta'uu hin qabdu. Dirqama soofaan kee leather fi waan adda addaa ta'uu hin qabu. Dirqama TV 70 inch, 75 inch fi AD fi gurguddaa kana ta'uu hin qabu. Waanuma xiqqaa takka bireeffadhu. Keessni kee haa bareedu. Jaarsa kee tajaajili. Jaartiin gisee jaarsa tajaajilti irraa bareedaa'u. Jaarsa keessan tajaajilaa. Jaarsa keessan kabajaa. Hiriyaa ifittiin heddummeessinaa. Hiriyaa ifittiin heddummeessinaa. Hiriyaan sirrii malee hin qabu. Jaarsa keessan hiriyaa goradhaa. Jaarsa keessan kabajaa. Akka abbaa keessanii gisee ilaaltan jechuun kabajuu, yaaduuf, rakkachuudhaaf. Isinii galaa. Eenyummaa bilbila isa. Haala baaneeti gaafa gutaka aduu nu baha, gutaka gaaddisaa nu baha. So akkasi jara keenya iftahaa iffakkaadha. So jaarsa keessan akka isin jalaa hin baane akkanatti beektan. Takka gammachuu isaan irraanfatinaa. Mana keessa dhiirti takka yoo jaarsin isaa tajaajilte, jaarsin isaa gammachiiste, Beekaa, akka nama nyaata quufee gabbeehiti shamarran feete, dhalaan feete ala yoo jiraatte alatti hin kajeelu beekaa. Namni nyaata manaa quufee bahe alatti nyaata bireedaa manatti argate nyaata maal alaa barbaada? Yoo qabeenya irra facaasanii nyaatu quufee jira garaan isaa. Dhiirti akkasi mana keessa yoo tajaajiltan, mana keessatti yoo kabajaatti kanitaniif, akka inni fedhu yoo taataniif, shamarran keenya, dhiirti shamarranii miti tan feete malaakaan dhuga buutee'u jaartii tiyya malee jaa. Dhugaan isinitti hima. Ammaas namni wal jala deema. Jaarsa keessan abdaa wajjin bahuun waanuma jiru, hayyee, qismiin teessan dhumte. Nama hedduu agarraa sitti osoo ijoollee qabdanii addaan deemtanii miti. Atis ta'e barbaadattu, inni isaa haa barbaadatu. Wanti isin wal qaanyessaniif hin jiru. Bar jaarsi kiyya akkana hajimaa qabu, jaarsi kiyya nama farshoo dhugu, jaarsi kiyya nama akkasiiti. Beekaa, honoo nama akkanaati. Boruu ijoollee teessaniif waan maqaa babbadaa keessaniif jaarsa keessaniif miti. So maal ta'a, dhiirtii haftee hoo woo shamarran keenya maqaa namarra tuulanii aboo alagaa jala deemuu irra wayyaa faranjii jala deeman jechuu, akkana hindii jala deeman jechuu, akkasitti araba jala deeman. Rakkoon guddaan jirtu tana. Takka ta addaan bahiisaa dura dursoo isinuu alatti waliin qoronne akka bubbee wal jala ceetan. Inni maali, isiin maali, addaan waliin qoronne akka boyfriend fi girlfrienditti alatti walitti urgootan. Isinis makeup kanaan dakkaan dakkaa daaraa if gootee faranjii fakkaatee si dhufti, gizee mana galte nama biraati. Inninis asii waan hin qabne niin qabaa. Ha, mana akkanaatiin qaba, makiina akkanaatiin qaba, kaampaanii akkanaatiin qaba, xiyyaaraan qaba, kijiba addunyaa balaa qalaan jiretti haasawee miciyyoo namaa onnee dhaabee mana galche. Gaafa mana galche dubbiin isaa tan biraati. Dubbiin isaa tan biraati gusan. Yuuyyaan asii buuftuun inni afuuf kan biraati. Yuuyyaan buuftuun inni afuuf kan biraati. Isiinis makeup kanaan daaraa if ejjitee bireedinii isii onnee nama dhaaba. Waliin qoratan jechuu. Eega gaafa wajjin galan ammoo rakkoo adda addaatu gabbahaa jechuu gusa. That's a reality. Wal qoradhaa, dura dursa wal baradhaa. Dhugaa akka amantitti kan islaamaatis kiristaanaatis dhorkaadha. Lameenutu dhorkaa, garuu haa ta'u haasawni wal barachuudhaaf, dhugaa walitti himuudhaaf rakkoo hin qabu. Date gootaniitii fi kilaba dheeyxaniitii fi kana kanaatu haraami malee dhugaa walitti himuu, aboo addeetiyya. Annama akkana akkana akkana, dhugaa san. Waan akkana akkana akkanaatiin qaba, waan akkas akkasiitiin qaba. Isiinis akkasuma. Ilaalchi isii wanti fakkaatu dhugaan ani kana, isinis baatee kunoo kanaan fakkaadhaa. If fakkaattanii walitti dhiyaattanii yoo wal qorattan, gaafa wajjin galtan addaan beeksisni xiqqaata jarra keenya. Sheexaanis haa jiraatu, rakkoonis haa jiraatu, wanti fete waan adda addaa haa jiraatu. Isinii galaa, wal qoradhaa. Kijiba, kijibni bultii addaan diiga. Kijiba guddaadha bultii addaan diigu. That's the one, the one bultii addaan diigu. Lammada hiriyaa addaan bultii namaa diigu. Hiriyaan histii malee hin qabu. Hiriyaan sharrii malee hin qabu. Hiriyaa sana ofirraa eegaa jira keenya. Sadeessaa faamiliidha. Warra ofirraa eegaa. Sadeessaa faamilii ofirraa eegaa. Faamiliin cufaa ina takka jechuu kiyyaa miti. Faamiliin cufaa rakkoo qabdi jechuu kiyyaa miti. Faamiliin gareen eega intala namaa kanitan, intala kanitan jechuudha. Kanitan jechuun kannaa laal. Waan takka yoo namaa kanitan, kanitan dhumatee bara. Dhiisaaf jaarsaaf warra jaarsaa taate. Jaartiin tiyya tiyya warra keenyaaf taati. Warra isaanii gargaaruun qabduu miti. Warra isaanii cinaa dhaabbachuun qabduu miti. Warra isaanii jaalachuun qabduu miti. Garuu eega kannan kannan jechuu bara, eega kananiifuu kan warra jaarsaa taati. Irra guddaan faamiliin nis rakkoo qabdi. Kan dhiiraas haa ta'u, kan jaartiittis haa ta'u. Baha bultii namaa keessaa eegata akka uummata kana walii fiddan baha keessaa rakkoo hawaasni keenya qabu jara sadeen kana. Takka kijibaan wal waliin galuu fakkaachuu dhabiinsa. Lammada hiriyaa hiriyaa heddummeessuu. Sadeessaa faamiliidha jechuudha. Kijibni san buufaa walitti afuufuu isinis if ta'uu dhabiinsaan innis waan hin qabne niin qaba jechuudhaan. Hiriyaa heddummeessuun hiriyaan sharrii malee waan biraa hin qabdu. Hiriyaa yoo heddummeessamas hiriyaa teetiif malee yeroo hin qabdu jaartii teetiif. Jaartiin teetis eeguma shiishaa fi geeleeloo isii malee yeroo hin qabduuf. Gaafa inni achii baqaqe dubbiin ni baqeeti. Gaafa isin achiin baqeete dubbiin ni baqeeti. Rakkoo walitti deebisuun uummata kana jechuun kusan. It's very hard. It's very hard. So sana sadeen kan ofirraa eegaa namni bultii dhugaa san feeta. Shamarran keenya isiniif hin deebi'e jechuudha kanatti. Sadeen kana yoo qulqulleeffattan irra guddaan bultiin teessan nagee taati. Na amanaa. Bultii teessan irra guddatti nagee taati sadeen kana yoo gootan. That's reality. Najaat Rooblee na koofalta. Bar amma nuti waa'ee siyaasaatis haasawnee viidiyoo sii banee bar Najaat Rooblee. I don't know why. Yeah. Waa'ee siyaasaatis maaliif dura dursomee ifnuu haa jaalannee wal jaalannee wal haa jaaru. Oromoon amata 5 booda akkaataa miliyoona 60 fi 70 jennu kana irra guddatti sanyii adda addaa nu keessa seene. Amma Chaayinaanis seente, kunoo Hindiyyaan Hindiiniinis seenuu jiran, Araba hojii walii laaqamnee jirra. Ganaa Oromoon kana sanyii adda addaa hojii walii laaqamtee Oromoon keessatti dhokachuu jiraati jara keenya. San kana kan godhe dhiirti teenya ni xiqqaate amma booda. Jara kana shamarran kana dhaggeeffadha. Dhiirti teenya xiqqaachuu jiraati. I'm telling truth. Firraa ala gabbaastanii firraa ariitanii dhiirti teenya irra guddaanii qabsoo keessa jirti amma. Irra guddaa bishaan bahara nyaatee jira. Irra guddaan akkuma agartan waan adda addaa keessa hiikkaadhaa fi waan kana keessa addaan isin dhiisee deemuu jira. Sanyii adda addaa fuudhu jira. Dhiirti keenya xiqqaachuu jirti jara keenya. Video lalakkisiin jira, I don't know, for some reason. Even didn't say. So akkas jara keenya. That is the reality. So maaliif inni haqa dubbachaa wal gorsinee har'a waliin ifne dhugaa sun jiru. Abdallaa keenya dhaggeeffadhaa. Dhiirti teenyas dhaggeeffadhaa. Jaartiin teenya wanti nurraa barbaadu, shamarran keenya wanti barbaadan waan gurguddaadhaa miti. Wanti isaan nurraa fedhan waan hedduu miti. Shamarran wanti fedhan. Okay, I don't know what's happened to the video. So, shamarran keenya wanti fedhan dhiirti teenya dhaggeeffadhaa. Akkuma gaafa nuti isaan jala sun agartanii miti. Yaa habiibti, yaa bareeduuti, yaa maarreeti, yaa midirqishooti, yaa waan akkasii kan ni jaalatan guyyuu. Eega mana gachitan booda intalti namaa dalayduu teenyaa miti. Intalti namaa nuti qabeenyaan hin binne. Intalti namaa meeshaa hin taane. Dabree dabree ilillee bitaaf gallaaf. Ilillee habbaa takka gandara rakishaa hedduu jira. Maaliif artificial hin taane? Shamarran attention fedhan. Attention san kanaaf ilillii tana fidaaf yaa habiibti har'a si yaadan bakka dalagatti osoo si yaadu bar. Yaani khilaaf kutee maarree ta'e jinnii ta'e. That's what they want. Sani ka barbaadan isaan jara keenya. Sani ha barbaadan. Isaan kabajaa fedhan, jaalala fedhan, attention fedhan. Candy jira, buskutaa jira, shokoleetaa jira. Irra guddaa fa'aan kan na ajaa'ibu. Biyya faranjii kana keessa fa'aa uummata biyya faranjii kana jiru kanaa na ajaa'ibaa bara. Waan rakiishaa, waan xiqqaa takkaan bittee galtu, waan ala facaasu, waan biraa, hiriyaa kee buna afeeruudhaaf $10, $5, nyaataan afeerettee $50, 30 maaree baata. Jaartii teetiidhaaf waan mi'aawaa $5 fi $10 irraa gad kan jiru bittee yoo galtee, akka ijoollee xixiqqooti jaalala isaan sii qaban, kabajaa isaan sii qaban. Wallaahi hin dandeessan, quuftanii himuu hin dandeessan. Wallaahi viidiyoo kana mee waas. Okay, you see Ah, me? now I see you. Haya, Assalamu alaikum. Hi. Facebookiin inni irraanfadheen si abarseenuun dadhabe Lakki abboo. Si qofaa miti, hedduutu ergee banamuu dide. I guess amma telefoonii update irra guddaa softwarein jirame. Yeah. Oh, Akkami that's jirta? why. Yeah. Ani Abuuna alhamdulillah. jirra. Akkamati? Arrafta Arra amma karaa gorsa jaalalatti jirta. gad deemine, polotikaa rakkoos karaa Hayi, duba abbaa manaa karkarsaa jettaa, karkarsine karkarsine dadhabneere. Akka bara laal wal mari'achuun, wal gaafachuun bareeda. Akkana gaafachuun uumaa qaanyii hin qabu bar. Nuti waan qaanyii fudhannuu fi dhiira teenyaas shamarran teenyaas ala baasnee facaasuu jirra. Dhiirti teenya isin harkaa faca'uu jirti, dhumu jirti. Dhugaan isinitti hima, yaa jabeeffadhaa. No, Ahmadiyyaa Ayyee. waan siin galle tokko jira. Teenya nama dhalaa dhiira dhiirti shururuu hin feetu teenya. Teenya laal akka feete godhaa ooltu. Takka malee keessaa maybe ከመቶ maybe 10 ፐርሰንቱ ነው እሺ ብሎ ከሚስቱ ጋር የሚኖረው። Ati gizee jaarsa kiyyeettee olii qaqqabdee wanni jettu waan gartee dhiira dhabdee isarratti maraattee isuma qofa yaalassuu ማንም ያለ አይመስለውም። Dhiirti teenya kana rakkoon isaanii si galee. So amma ani fakkeenyaaf shitii fudhachaa jiraachuu hin danda'u. No way. No. Maali mee wannummaan abuse tahaa, ganama dalagaa deemee achii dhufee faxara godhee, hiraata godhee, nyaachisee, ijoollee tana take care godhee, kana hunda godheetiniin saftii takkitti walit dhufna jechuu si galee. Dhalaan hundinuu jaarsaa wajjin saftii takkitti walit dhufna. Saftii takkitti instead of taa'ee mana isaa dhalaa abbaa haadha manaatii wajjin enjoy godhu, single mama barbaaddata deemee tarahaa gartee ilmaan abbatti ergitee, weekendii firii diddibattee shaa'ettee teessu san taa'ee fuula dura lallaala. Tuni hoo maali ta mana keessa jirtu ilmaanii hojii busy ga'a. She don't have a time. Si galee, takkitti aruuz bahaa yookaan ulma bahaa yookaan aruuza gizee deemnu timeii takkitti nuu kanna sanuu yahaa fiiditti ilmaan nurraa qabanii. Si galee? So nuti ifoo maal mee nama akka keenyaa kanaaf maal jetta? Dhalaan hundinuu takkaa miti, taakka kiyyaa kumaa jira. Si galee, yaa kumaa jira. So gizee adda baatee gadhiistee deemtu qabachuu dadhabdeeti siin ja'an taalaa jirtu tunis. Inninis gabbahee hogguusi wanni hundi ala babahaa jechuudha. So dhiirti they need to stop this. Yaadni bareeduun gaaffiin akkanaas ni jirti. Nama hedduu rakkoo akkanaa keessa jira. Amma an karaa lameenuutiin haasa'u jira. Rakkoon karaa lameenuu jirti. Abbaa garaa hedduu ammas abbaa garaa hijibaa akka reefu weette san maallaqa isaa ol kaa'ee kadhalaadhaa ka nyaatuu deemu hedduudha. Dhalaan kana specially dhalaan biyya faranjii jirtu tuni dalagattee galti, dhiira akkas isaati wajjin walqixa dafka isii xab gootee galti. Ni quufee miti, ni deemee miti, hudduu ayyoo isaa deemteeti child support irra isa keessa jechuudha. I'm serious. I'm serious. Leeman maali mallamaamatiin isa jala deemanii shururuu yallam. Si galee, aaraan kaaniiti Dirgima wal godhan. Ta dhalaas kaatee biyya deemteeti aartee jaalatteeti miti, isuma gubuuf xiqqashaa fiddee dhufti. Inninis akkasuma deeme. Kuni amma wanniin ati gorsa kennitu, deemanii dhalaan bareedduun first of all hin deemtu biyya, asumatti hulaa dhadheetti dhufa. Lalaamadiyyaa akka isiidha ni taha, ol naqatti hin ta'u, sadii zabbaxxee firraa baafti jechuu si galee. ምንም አንድ ይሄዳል፣ አንድ ይመጣል። Life iin kuni akkanuma bakka. Kanaafuu maaliif mataa wal jeeqaa jiraatan? Si galee, wannummaa mataa if nyaachaa jiraataniif tokko hin jiru. Kanaafuu maallaqa isaa ol kaayyatee, tuni single maamaadhaa, mana qabdii, makiinaa uffattii, ilmaanii waa harkatti benefit isaatiif itti seena. Dhalaan kana laallachuu qabdi ifirraa. Yaanni kee bareedaa, kanaasitti kuta kasii qaba. Amma kuni rakkoon akkanaa hedduu jira. Namni bultiin kati diigamu karaa 100 jira. Dhiirtii teenya xiqqaa akkasii hedduu hin jirtuu miti. There's a lot. Maali beektaa? A lot of them. Amma shamarran keenya dhugaa isin amma laal, gariin amma asirratti sirra osoo hin ta'in, asirra dhaabee osoo hin tahin, rakkinni akkanaa karaa hedduudhaan jira. Takka dura dursoo ganamaan ganamaani dubbiin ganamaan gaafa wal fuutan, gaafa wal jala deemtan, nama san qorodhaa, nama san beekaa, nama san baradhaa, maal fedhaa, maal Ahmadiyyaa, afaanittiin si qabe. Odoo silaa horii tahee alaa deemtee hin bitattu, re'ee tahee hin bitattu, nyaata tahee hin bitattu. Silaa akkasitti beeyne arra namuutu mistake silaa hin dalagu. Si galee, dhalaan xixiqqoon umrii ana dhiisi tanarra gadiidha. Xixiqqashoon umriin isaanii mana ama 25, ama 26 keessa ka jiran, ilmaan sadii fi afur Minisootaa kana keessa ka qabatanii deeman single maamaan hedduu jira. Hedduu. Si galee, sila arra akkasitti ifirraa beekanii hamaa fi tolaa namni kun gaariidha hin jiru. Ahmadiyyaa, gizee galee manatti totally he is different. Nama birooti inni. Ayyee. Akkamitti beekame? Amma gizee eega Go ahead. galee osoo gizee siin Sama. jiru, gizee duraa gizee siin jiru, namni amma zamana kana yoo wal sobne malee, yoo kijibne malee, dhalaa fi dhalaan ala wal bara dura dursoo. Wajjin deemee boyfriend fi girlfriend wajjin deemee ol wal qoratee namni wal irra guddaa kaseenu. Dhugaa qabxii dura dura kaniin kaase yoo dhageesse. Tan dhalaatis makeup kanaan if laayitee, shittoo kanaan laayitee, biqii tanaaf rabshaa uffattee, qisqisii kana ala baastee dhiira kana onnee dhaabaa oolti. Maala yaa ka dardaraatii bitiiti. Jaarsa masgida deemu cufaa afaan funyaan koolaasitu jira. Ogguusani innis wanti inni yaadu reality osoo hin ta'in kijiba yaadu ogguusan akkamittiin tiyaatan harka kaayedhaa. Takka if tahee osoo hin ta'in, if fakkaatee osoo hin ta'in, if tuffatee kan jiraatu hedduu yoo kijibne. Markabaan qaba, xayyaaraan qaba, maarreen qaba, house iin qaba, jiniin qaba jee waan hin taane cufaa laaqan. Yoo akka naamusummaa ani baruun akkana nama sheekaa, warra sheekaati, warra abaluuti, jinii waan dalagaa. Gaafa mana galee You're right. reality n ba'a lameenuutu. Surprise paa ni faca'a jechuudha. Surprise san keessa immoo waan wal jira. 90 day, amma faranjii 90 day, guyyaa 90 hojiirratti si experience days obsa. Reality ba'a. Isinis meeqaa dhuma ni dhiifatti, ganama inni osoo baaqee haati hanga duba faa kana kan booda reality ba'a. Faaxee ba'a jechuudha. Kajoo. Diree taane kanaa fi qalamshiishaa fi rabshaa cufaa fi uffatu namicha kana appetite cufti jechuudha. Takka. Biraatti eega mana yookaan mana mootummaa keessa deebisee yookaan apartment waan hin qabne deemuun yookaan uffata. Inni wanti aruusatti godhateef kanaaf afuufuu rakkoo Booda yaa waan fakkaata. Irra guddaa nama mana naa bituu malee, mana mana akkas waan diga saniin tola bulu. Ijoollee ijoollee dhumaa garii garii mee qilleensaas kanaaf dhiiraaf. Qilleensaas kanaaf qilleensaa les hin jiru, hiriyoota isaa wajjinis gizee gabbee yaadaanii malees telefonaas guyyuutiin dawwalina. Maali jirta? Akkamii jirta? No. Akka inni manatti ol deebi'u daabara fidaa, sukkara fidaa, aannanii irrate. Dhiirti gizee haftaate gaafa isin isa barbaaddan inni ganda keessa jechuudha balaa jala. Na dhagee jirta sagalee jechuu jira na hin dhageessanii. Sagaleen No, kan nama kee muramaa jira. Amma hoo yaa so sani Amma jechuu so bareedaadha. Dhiirtii wanti barbaaddu irra guddatti qilleensaas kanaaf Saturday yoo Monday to Friday dareedan ana prograama takkaan sin hima. Ammaan alatti enjoy hin godhuu miti. Hiriyoota kee wajjin enjoy hin godha yeroo hiriin gaafaan gaafaan ijoolleen dhalle jaartii tiyaaf yeroo dhufu jira. Torbaanirraa gaafa dirqama jaartiidhaaf yeroo baasuu. Yoo Saturday qofa hiriyoota kee wajjin wal argatan yoo ta'e, Saturday isaan dhiisanii weekday dabarsuu. Or Friday, Saturday, Sunday yoo ta'e, wajjin namuu dabarsee Saturday yoo ijoollee qabaate guyyaa takka ijoollee jaartii, guyyaa takka hiriyaa addaan ba'a. Jaartii dirqama dirqama keessan sabindee manatti dalagaa malee taa'uu qaba. Naani Sagalee ja'a jiran Ahmadiyyaa, sagalee kee check godhime, network. Yaa, ati qaceellootti mul'attaa, garuu Sagaleen sagaleen kutamaa jirti. kukkutamaa Okay. jirti. All right. Mee amma okay. Much better. Haala waan maybe amma ni Okay, dhageessanii. amma bareedaa. Okay. So wanti na irra guddatti dhiira teessa jaarsa keessa yeroo kana yeroo hojii godhu, yeroo dabarsu, yeroo kanuu qabdu. Yoo dhiirti kun haa cuunfamte. So ati bar Ahmadiyyaa, dhiifama, sossobaa jechuu jirtaa bar. Namicha guddaa harrisa bilaa deemu kana sossobaa jechuu jirtaa bar, akka baby gartee teenage amma lafarraa No, kaatee. Akkasii miti. Sossobaa Akkasii akkasitti illee ka akkas ana dhiisi, ani hin godhu akkasi, never ever. Du'a kiyyan filadha malee hin sossobu. Dalagaa isaa ka mana keessaa beekuu qaba. Inni abbaa ilmaaniiti, okay? Mana haree nyaata godhee waan biroo dalagaa dhalaadhaan hin dalagaa. Dalagaa dhiiraa ka mana keessa dalagamu ka isa eeggatu hedduu jira. Ibi waa don't you live apartmentii maan ta'in Dhugaa. dalagaa hedduu qaba mana keessa si galee. Yaa, akkas jechuu ani maybe dhalaan biroo accept godhuu mala, ani immoo akka kiyyatti, akka najaatitti, I don't accept. Jaarsaa jaartiidha inni. Wannummaan odoon ani mana keessa jiru barcaa alaa dhaqee barbaaddatuuf hin jiru. There is no way. Saayibboota dhiiraa waan while he can go and enjoy san enjoy godhuu ni danda'a, san hin dhorku. Immoo barcaa alaa ana qaba, mana qaba, wajjiniin qaba, wajjiniin aarsaa, wajjiniin raa goosisaa. Mee maal barbaada yoo waan biroo ta'e malee alarraa? Ka akkanaa kanaa jira. So kana duuba shururuu, no, Ahmadiyyaa, no, I don't Wallahi, think so, natti hin fakkaatu. Wal amanuun takkaas akka jiraachuu, wal amantiin jiraachuu qaba. Ammas hin jedhu. Laal, wanti dhiirti rakkoo hedduu qabnu ni jira. Dhiirti rakkoo qabdu hedduudha. Garuu akkuma isin jedhe, laal, tokko osoo hin tahin space, laal, isumaafuu osoo hin ta'in lubbuma ta'e waan takka bar mana takka keessatti yoo guyyuu ijaa wal argaa ooltees ifachaa dhuftaa bara. Dhugaa realityn si laal. Dhugaa ee, that's true, Ahmadiyyaa. You believe it or not, dhalaa Minnesota jiru takkallee nu mana keessa naa Ni jira, taa'e jettee tajaajila. Ni jira. Kijibaadha, bololaa. They lying to you. They lie. Unless ijoollee teenage amma wal fuute, baranoo haarawa hin quufne irree, dhiirti dafee quufaa waan fadhu san gisee harka ta'e fixate. Warri dadhalee akka keenyaa maal irraa Bakka feena haa deemee hin jee Real dhufu. laal. Maal irraa feena? Barannoon akka barannoo gaarii bara dhiirti ni quuftu hanga baay'ee bara. Gariin gaa dhaba. Barannoo dhiirti ni gabboo uumuun feetu irra guddatu, shamarran gabboo uumuun feetu. Reality akkuma isin jee space walii kanitan guyyaa kana guutuu hojiirraa bahee, jaartiin tiyya hojiirraa baatee, yoo cihaa guyyoo wal Saturday na wajjin dhamaatee, Sunday mana keessa wajjin dabarsinee, imagine, namni kun wal dabaa bara wal quufaa dhufaa bara. Yoo torbaanii habiibi maaree wal jala seenee raffaa, ganama dalagaa Saturday harku isiin taate, it's okay, wajjin wanti godhuu qabu haaftee fi bu'uura kee guutuu hiriyaa kee uffattee dhiirri guddaa garuu maali, bijaamaa mana keessa uffatan san maal jettanii isa? Bijaamaa mana keessa uffatan san maal jettanii isa? Shiita. Shiita kan cinaa yoo dura. Sanis yes, bakka kanatti amma sin gargaara ani. Yes. Bakka kana sin gargaara. Isinis jaalatteeti miti. Amma fakkeenyaaf guyyaa guutuu mana kana haraa ooltee, nyaata gootee, garaa isaa guuttee, ilmaan kana raffistee, nyaachistee, obaaftee, isaaf barcaa aftee, maal jettee, isa teessistee gizee qamaasistu sa'aa Bututte. Sanitti intalti sun bututte. Dhala bututte, gizee bututtu dhalaan takka takka ta smartiidha. Tanuma ka akkasitti caccabde dhiirti tun alagaa beeke. Amadiyaa, isiniin kuni wajji nyaanne, wajji dhuyne, amata meeqa mucoo tana date godhe, har'a ilmaan kiyyaaf jecha akkana taate hin jiru. Immoo dhalaan miskiina isi ifirra isirra more mana isiitiif time kanniti. More ijoollee isiitiif time kanniti. Okay? Haa ta'u, anilleen akkasuma. Takka takka immoo asumatti if qabdeetuma clean if gootee, maal jettee, tanuma dadhabdee tana if urgeessiteeti isa gammachiisuuf isa maddii ta'es. Takka takka immoo dadhabdee ilmaan hin raffisa jetteeti shiituma saniin nyaata nyaata ja'a rafti. Inni gaa barcaa isaa qamee rahaa godhuuf jala gizee seenu shunkurtiiwwan isa godha jechuu shiita sanii. Hoggus ka'ee manaa. That's true. That's true. Kuni dhaabbatuu qabaan ja'an. Okay, dhalaan gizee heerumtee ilmaan hortu dalagaa isii part time gad deebisuu qabdi. Maaliif jaarsiinis dalagaa tokko part time tokko gartee guyyaa 4 haa daleetu, inni guyyaa 5 haa dhawatu, ijoollee isii mana isii if take care godhuu qabdi. Okay, irra guddaan amma nuti ilmaan keenyaaf time kenninaa, manaaf dhugaa, ilmaanii immoo ifis if hin dagatin. Yaa, amma laal, pointii kanatti dhufuuf hin deemaa bara. Dhalaan Hojii kanatti xiqqoo dhufuuf hin, maaliif jennaan, Yaa, go nama ahead. ati baantu kun ni jira. Timingiin akkamii jira beektaa? Dura dursoo addunyaa guutu. Addunyaa guutu. Siyaasa hanga ati kan humna jechuudha. Amma inumaa'uu kana namni ijoollee gizee duraa beeka heddummee siyaasaa fi egaa aruuzaa fi barcaa achirra kan eega aruuza maarree Osoo isaanii fixanii gaafa wadda gaanitti isinis ganda keessa kutu. Laal gaafa Kutte yaa. ijoolleen dhalli jaarsa yoo qaban jaarsa yoo qaban yoo tajaajila yoo jaarsa guyyaa akkuma ilmoo yoo dhiira nagaa tiraa dhiira yoo gargaartu ka dantaa hin qabne hedduu san hin kijibnu. Amma ta'uu qabu gaafa wal fuutanii gaafa deetii gootarraa jalqabu osoo ilmoo kana yoo ta'e jalqabdan. Kan ala barate never never waan doolaara akka jirtuu fi sanuma sana. Never sigalee akka sani. Lammata keenya dhaggeeffadhaas keessa kan jirtan shamarran keenyarraa raahaa feetanii gammachuu feetanii shamarran keessa mana kaayadhaa. Mana keessa isin ala dalagadhaa dadhabdanii gisee dhuftan beebii kiyya hanii kiyyatti akkasin tajaajiluu barbaaddanii yeroo taanaaf ijoollee qabdan ijoollee irraa Absolutely. Yep. ispaatii geessee bakka keessa tolfattee qaama masaajii godhattee itti tajaajiltus raahaa haa fudhatu kanaaf. Kuni prograama wajjin deemu. Osoo ilmaa ganaanii hin dhufuu jaa karaa kiyyaatti. Dhugaa dhugaa. Ni biraa Ni dhaga'am ni jirta? Yaada biraa ni qabda. Yaada biraa kanuma bakka yaadni kiyyaa yaa ifa dura dhalaa jeequu isaanii dura gad deebi'anii eenyummaa isaa ani eenyu je'ee karaa isaa ifitti garagalee ifaa dubbisu. Si galee yaa so dhalaan takkallee nu amadiyyaa wanni dalagattee galtee naziifa taatee ilmaan kana wanni gootee dhalaan jiruu jibbitu hin jirtu. Dhalaan hundinuu ni feeti. Meeqaatamtu jira amadiyyaa atuu ni beektaa ka'uma takka isiidhaaf hin goone akkanumatti jaarsuma isii haanaan ja'anii jettee kamaddi Ni qabattee beekna. deemtu meeqaatamtu Inoo ka inni hin feene ka dirqisiistee akkanuma bakka qabatteetuma wanni humnaan odoo hin tahin maallaqaanis tahee jaalalaanis tahee waa hundaan isa dandeessee akka harkatti Hedduu. qabattee deemtu meeqaatamtu jira. Maaliif barbaachisee sun nama jiru? You know? Barbaachisaa miti. Sani Haa san deemu. isiirra rarraati. Dhiira takka dhugatti yoo haasofne Ee dhiirtiinis ka kijiba isaa gizee isii bira dhufu waan biroo ja'a. Gizee ala deemu waan biroo ja'a. Kanas haa dhaaban olola kana haa dhaaban. Seriously ማንንም የማንም ሄዶ date ለማድረግ እቺ ለሱ የምትደክመዋን ሴት ወጥቶ ስሟን ያራክሳል። ስንት ሰው አለ፣ እኔ ማቀው ስንት ሰው አለ። አመድያ meeqa ያው Ni jira hedduu. ሀ jenne mee meeqaatamtu jira hin beektu dhalaan miskiina የመጣባት ሁሉ የሚወዳት የሚያፈቅራት ነው የሚመስላት። Sigalee nuti hundi anarraan qabii dhalaan miskiina. Dhalaan I don't know wallahi I don't know dhalaa Suudii jettan malee meeqaatamtu jira magaaluma Ameerikaa kana keessa kan nyaadhamtu. Dhugaa. Hai sa'a kana bar dhiirtii gabbaree dhalaadhaaf waa godhee bar hin fuudhu bari dhalaatitu irra gannaqee bar Ni beekna, dhiira ni fuudhaa jira bar. Fedhan naa naa arrabsan Dhugaa waan fedhan haanaan jaan. Serious. Wanti ati haasa'u jirtu kun yaa ati wanti topic kaasne nama hedduu miidhamu Nama hedduu rakkata. Yeroo dheeraan pirogiraama baay'ee kana tuttuqu YouTube irratti yaaduu jira inshallah. So ganaa jechuudha. Yaa. So kanuma dhalaan wanni ja'uu qabdi nama seenuu Waan qabu. fadhuuf bakka hin gadhiisaa. Hayyee. Hayyee, galatoome. Akkasi dhaggeeffadhaa, wanti arran tana viidiyoo nuti waraabnuuf if duraa waraabuufis yaalluu jirru waan akkana kun barnoota walii kennuuf, walii qoosuudhaa fi wal arrabsuudhaa fi or walirra beena jechuudhaaf itti obboleen keenya. Xiqqoo isni dukkanaaween si'a kaan inni dukkanaawee jaa, kaan sagalee jaa, akkam isin goonaree jara keenya. So shamarran keenya, akka obbotiin teenya jette tun, wallaahi akkuma isin jee, shamarran haawwan keenya, shamarran obbotii teenya, shamarran waayyuu jaartii teenya deebanii ilmaan keenya ta'uu jiraatan gaafa dhadhaluu jalqabne. Ilmaan keenya ta'uuf jiraatan. Isinii galaa miti? Tanaafuu haanaanuuf gaafa isaaniif yaaduu jalqabne, gaafa isaaniif nahuu jalqabne, rabbiillee nuuf naha. Barakaa mana keessan keessa feetanii, wallaahi jaartii teessan kabajaa, jaartii teessan jaaladhaa. Ummaa teessan jaalattanii, jaartii teessan jaaladhaa. Obbootii teessan jaalattanii, jaartii teessan jaaladhaa, kabajaa. Dhugaa dhiirtii qashlabbeen hedduu annan beeka. Amma obbootiin tiyya tan haasawaa jirtu 100% ni jira wanti kuni. Waan dhibba takkaan deemaa jira hin jiruudhaa miti. Hin jiruu miti, ni jira, dhibba takkaa jira wanti akkanaa. Waan deemaa jiru kun dhibba takkaa deemaa jira. Ani ni beeka kan fakkii keessaa dhufee kan distii namaa osoo dhiquu, hoteela namaa dalaguu, mana keessa kan jaartiin tajaajilaa mana hausii keessa galchitee gizee qushaasha xiqqoo takka arke kan iyyu, "Aboo, maali qushaashni kun? Maarree kun abootichi takka ol seene uu bar." Inni nu gaafa biyya jiru, gaafa deemu qaamni isaa guutuutti chichaa bar, qaamni isaa qushaashaa bar, distii namaa dhiquu ture, distiin hoteelaa beekan gurguddaa tana. Haadhaaf kabajaan qabu, obboleettiin maraattu, gaafa jaartii fuudhee akkasumas yaa jechuu ni rakka deebi'ee qushaasha keessaa dhufee sanuu irraanfate already. This is 100% nama ijaan argina isinitti hima. Namni akkasii kabajaan qabu, jara keenya. Nama akkasii isaa fudhatanii fakkeenya hin godhatina. Dhiira akkasii fudhatanii dhiira hin jeenaa. Dhugaan isin hima. Dhiirti akkasii irra guddaanumaa irra hima addaan mura. Dhiirti haadha hin jaalanne, haadha hin kabajne, obboleettii hin jaalanne, obboleettii hin kabajne, rahiimaa addaan mura. Namni rahiima addaan murraan rabbi irraa addaan muramee beekaa. Hijiba. Niin salaataa fi niin soomanaan isaatu hijibaa beekaa. Uummanni akkasii hedduu kan beera jala deemu, kan jaartii mana dhiisee, ijoolleelee mana keessa facaasee, mana guutuu kaameeraa fi viidiyoodhaan axalaqallaqee ifi alatti cheat godha, beera jala deema, waan dila takka godha. Ni jira san, hin jiruu miti. Nuti at least wanti irraa haasa'utti jirru xiqqoo kan kabajaa qabuu fi dhiira kabajaa qabduu fi shamarran kabajaa qabdu irraa haasa'u jirra. Dhiira akkasii qashlee birraa haasa'utti hin jirru. Kan akkasii yoo haasa'u jenne hedduu. Shamarran keenya ni beena. Shamarran xixiqqoo jira tan amata digdamii wayii, amata digdamii wayii, ilaa 19 irraa ilaa amma digdamii wayii, kan 30 hin gahin, kan ijoollee qaban, kan single motherii hedduudha Minisootaa kana keessa. Ameerikaa tana keessa hedduu. Irooppii tana keessa hedduu. Ilaa biyyatti. Dhiira dhiira amma dhiirti garii jira ulee kan isinii godhan. An dhugaan isinii hima. Dhiirti gariin ulee isinii gooti. Oo kana already heerumtee jirta. Oo kana fuutee jirta. Kaan hiitee jirta. Ani yoo na hiite namni si arrabsa, namni si fuudhu hin jiru, ulee isinii godha. No. Akka hiree ta'e malee, akka carraa ta'e malee, an tan 10 dhiira 10 fuutee hiite, yoo hiree kiyya tahe, yoon an jaaladhe, yoon amala kiyya wajjin deemtu taate, numaan heeruma, numaan fuudha san. Why not? Ilmoo namaati isiinis. Hin sodaatinaa. Wanti dhiirti isin humnaan qabattanii jala deemtan hin jiru. Ilmoo dhaltanii ilmoo Rabbi isinii kanne. Ilmaa nama ilmoo qabu kabajaa qabaa'u. Namni ilmoo dhabee amata meeqa waywaata. Kadhaa meeqa godhata. Du'aayii meeqa godhata ilmoo argachuudhaaf. Ilmoon ififuu jaalala. Ilmoon riskiidha. Ilmootti hin qaanfatinaa. Ilmoo jettanii boodan aaninaa. Ilmoo jettanii dhiira fuudhuudhaaf duuban deebi'inaa. San eega fuutan booda rakkinni jiru hedduu waan akkaataa itti jiru irraa haasofna, gizee biraa ni bal'atti. Yookaan san qabadhaa qabxii takka dura dursoo. Dhiirti jaarsaan qabanaan haa ja'aniif qabattee, akka obbotiin tiyya reefuun kaastee, jaarsa qabaa jettee qabattee osoo hojiitirra godhuu, osoo akka gabran laaluu, osoo cunqursuu, osoo gabroomsuu, qabeenya sii facaastee, humna sii facaastee, mana sii keessa laffaatee, waan 100 isa jiran gootu yoo taate, san rakkina isiiti, rakkina isaatii miti san. Namtichi san amantii hin qabu dura dursoo. Amantii hin qabu. Namni amantii dhugaa qabu, namni Rabbii sodaatu, intala dhalaa takka akka gabratti hin laalu. Intala dhalaa takka hin rakku. Intala dhalaa takka hin jeequ. Ni tajaajila malee. Ni jaalata malee. Ni kabaja malee. Kan akkas godhiif hinfuu kabajaa hin qabu san dhawaa jalaa. Yaa intala namaa, yaa obbootii teenya, dhaggeeffadhaa. Dhiirti deemtu dhiiraa dhufa. An kan ajaa'ibu Ameerikaa tana keessa faa child support irra darbitanii waan feetan irraa fudhachuu dandeessan. Inni badee yoo badee child support kafaluutti illee mangistiin kan isin gargaartuu jira. Mana mangistii jira. Qabeenya mangistiin isinii kanituu jira. Wanti isinitiif gabroomsitan I don't understand. Isinumaa rakkoo fedha malee san rakkoon san isinii gabroomsu jira shamarran keenya karaa biraatiin yoo dhugatti haasofne. Takka. Lamada, shamarran keenya histii isaatiif jettanii kan biraa kan isa aarsuudhaaf kan jala deemtan san osoo hin qoratiin rakkoo biraaf irra uumtanii beekaa. Ammaas qoradhaa sanis, an dhugaan isinitti hima. Yookaan biyya dheeyxanii mucaa dardaraa xiqqaa takka kan isinirra xiqqaa fuutan isaan aarsuudhaaf, warra isaatiin aarsuudhaaf, mucaan san ifiifuu kan taban quufne ganaa kan ganaa girlfriendii fi ganaa hiriyaa barbaadu isin jaarsa godhattan. Gaafa Ameerikaa fiddanitti beekaa, inni girlfriendii isaa dhiisee dhufee beekaa. Maaliif Ameerikaa dhufuudhaaf kan dhiiraatii biti, kan dardaraatii biti, nama ija namni ija hin qabneehu asii Ameerikaa yoo dhaqe intala xiqqoo amata 15 fi 14 kananiif bitee Ameerikaa ree maqaatu guddoo. Kanaafuu namni fayyaa qabu shamarran kan yoo ta'es dhaqee dhiirti xiqqaan fuudhuu biyyatti. Asuma laalata malee. Dhiirti teenyaas eega amata 40 dabartan Rabbii keessan sodaadhaa. Dheexanii biyyatti ijoollee shamarran xixiqqaa kana fuudhinaaf itti. Fuudhaan fuudhinaaf taa'e, eega fuutan booda beekaa rakkoon gurguddaan akka dhuftu. Hattuu dila takkaa jira kan isin jalaa fudhatu. Isin smartii taatanii dheexanii intala namaa xiqqoo fuutan biyyatti. Gaafa Ameerikaa fidan hattuu dila takkaa jiraas. Fandaataa dila takkaa jira kanuma taa'ee qabeetuma plana namaa baasu. Mootii Oromiyoo miciyoo takka bara dhaqee fide biyyarraa. Isii amata 19, amata 18, amata 20 akkasii akkami jalaa baasnaa. Barcaarratti plana sii baasan ta'anii. Ati gaafa company keetiif cecceetu yookaan taaksii kee oofuudhaaf gaafa gacceetee magaalaa keessa cecceetu, inni mana kee keessa jira. Gaafa dubbiin dhufte siraa fudhatanii kutan. Lama, sadii, afur akkas ta'e dhibbaan lakkaawwama. That's a reality. That is reality. Nama isin fakkaatu fuudhaa, nama isin fakkaatu jala deemaa. Bultii feetanii moo tapha feetan? Yoo tapha feetan fidaa, ni jira asitti. Akkuma isin jee fandaataa hedduu jira isin jalaa guuratu. Bultii feetanii nama isin fakkaatu isin wajjin deemu fuudhaa. Arra waan dila takkaan xiqqoo isinii tuttuqee pilaanni keenya hedduudha. Inshaallah yuutuuba yuutuubii sasiraan isinii kaaya gizee biraa qaraatii barnoota akka isinii ta'u telefoona wajjin yaada keessan viidiyoo keessan asirratti akka gallakkistanii dhuftanii yaada kannettanii namoonni walirraa baratuun isin godha. Yaa viidiyoo bane egaa viidiyoo aran tana I don't know why. Gariin ni dabra gariin hin dabru. So akkasi namuu wanti hin godhuu qabdan shamarran keenya if eegaa, dhirsi teenyaas please rabbii keessa sodaadhaa, bultii teessan jabeeffadhaa, bultiin takkuma, bultii teessan urgeeffadhaa, akka ollaa keessanii, akka ganda, akka hiriyaatti osoo hin taane akka keessanitti bulchadhaan isin ijaa. Kuni mootii Oromiyaati. Mootii Oromiyaarraa mootii jaalalaa deebisuudhaaf hin yaalla. Inshallah gizee biraa walitti deebinuu nageenyaa jiraadha. Isinin jaaladha. Bye.